Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani Dirribaa Yaleeti. Har'as egaa barumsa keenya mata duree waliigalaa isaa jireenyaaf tajaajila ergamaa Phaawulos jedhuun deebinee wal arginee jirra jechuudha. Barumsa keenya egaa hangammaatti duraa duubaan waa'ee ergamaa Phaawulos ilaalaa jirra jechuudha. Jireenya dhuunfaa isaatii kaasee hangammaatti adeemsa jiru ilaalaa jirra. Yeroo darbe keessumaa barumsa keenya marsaa shanaffaa keessatti erga amane booddee ergamaa Phaawulos maal ta'e isa jedhu ilaallee turre. Barumsa kana egaa duraa duubaan walitti fufiinsaan ilaaluun gadi fageessinee hubannaa gaarii akkamii argannu nu taasisaa jedheen yaada. Har'a immoo egaa barumsi keenya guyyaa har'aa waa'ee adeemsa hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos ergama yookaan adeemsa hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos walii wajjiniin ilaallaa jechuudha. Ergama hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos isa tokkoffaa walii wajjiniin ilaalla. Macaafa qulqulluu keessatti ibsamee akkuma jiru hojii ergamootaa keessatti bal'inaan kaa'amee jira. Ergamaa Phaawulos adeemsa hojii wangeelaa sadii akka inni geggeesse beekna. Sadan kana keessaa ragaa isa tokkoffaa walii wajjiniin ilaallaa jechuudha. Otuu garaa gadi fageenyaan waa'ee ergamaa hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos tokkoof ilaaluu otoo hin dhaqin fuula dura adeemsa yookaan ergama hojii wangeelaa jechuun maal jechuudha ibsa isaa ilaalla. Barumsi keenya guyyaa irraa hojii ergamootaa boqonnaa 13-14 guutummaa isaa irratti kan xiyyeeffate ta'a. Garuu egaa tokko tokkoon lakkoofsa isaa ilaalla akka nama qorannaa macaafa qulqulluu geggeessetti otoo hin ta'in yaada ijoo isaa keessa deemnee walii wajjin ilaallaa jechuudha. Adeemsa yookaan imala hojii wangeelaa jechuun namni tokko ergamee akkas jechuun qaamni ergu jira, qaamni ergamu jira, ergaan dhaqee wanta ergameef wanta inni raawwatu jira, bakka inni itti ergame jira, yeroon ka'umsa isaatii jira, isa booddee ergaa isaa xumuree bakki inni itti deebi'u tokko hin jiraataa jechuudha. Isaan kana tokko tokkoon ilaallaa jechuudha. Egaa ergamaa Phaawulos ergama kanaaf ergama hojii wangeelaa isa jalqabaaf eessaa ka'e tokkoffaa waldaa Anxooqiyaatii ka'e. Waldaan Anxooqiyaa bakki ergamaan Phaawulos ka'e kun biyya Sooriyaa keessatti argamti. Biyya Sooriyaa keessatti argamti. Akkamitti akka isheen dhaabbatte jedhamtee yaadamtu waldaan kun hundeeffamte barumsa keenya kanaan dura keessatti ilaalaa turre waan ta'eef hubannaa hanga tokko akka qabaannu nan amanaa. Isa booddee waldaa Anxooqiyaa keessa ergamaa Phaawulos immoo akkamitti akka inni dhaqee biyya Anxooqiyaa akkamitti akka inni dhaqee Barnaabaas Xarseesii bifa maaliitiin dhaqee waamee akkamitti hojii wangeelaa hojjechaa akka isaan jiran ilaalleerra barumsa keenya kutaa shanaffaa keessatti. Amma egaa waldaa kana keessatti waldaan kun waldaa kakuu haaraa ishee Yesuus Kiristoos erga inni du'ee du'a moo'ee ka'e booddee hundeeffamteedha waan ta'eef waldaan kakuu haaraa biyya kana keessa jirti jechuudha, biyya Sooriyaa kana keessa. Kanaaf amma egaa waldaan Anxooqiyaa kun yeroo jalqabaatiif seenaa keessatti ergamoota hojii wangeelaaf ishee bobbaaftee taatii jechuudha. Amma egaa isa kana akka isaan bakka sanaa waamamanii ka'an hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 1 kaasee amma 3tti arginaa jechuudha. Otuu isaan soomanii kadhataa jiranii obboloonni amantoonni waldaa biyya Anxooqiyaa jirtu keessatti Phaawulosiif Barnaabaasiin hojii ani itti isaan barbaadeef addaan naaf baasaa jedhee Hafuurri Qulqulluun akka kallattii kennee hojiif isaan barbaade dubbate. Isa booddee amantoonni harkarra ka'anii kadhatanii namoota kana Barnaabaasiif Phaawulosiin hojii waaqayyootti isaan barbaadeef adda baasanii jechuudha. Anxooqiyaatii ka'anii. Eenyutu isaan ergeessa jedhuuf Hafuura Qulqulluutti isaan barbaade maal jedha? Isaan kun gooftaadhaaf lakkoofsa 3 boqonnaa 13 lakkoofsa 2 irratti isaan kun gooftaadhaaf hojjechaa soomaa sotuu jiranii Hafuurri Qulqulluun Barnaabaasiif Saa'oliin hojii ani itti isaan waameef addaan naaf baasaa jedhee. Kanaaf Hafuura Qulqulluutti isaan barbaade jechuudha. Yoomi barri isaa barritti Barnaabaasiif Phaawulos imala hojii adeemsa hojii wangeelaa kanaaf waamamanii adda ba'an bara 46 keessaa jedhame yaadama. Dhaloota Kiristoos booddee bara 46ffaa keessa jedhamee itti amanama beektota baay'ee biratti. Lakkoofsa adda addaa jiraachuu danda'a.
baay'inaan garuu isa kanaturraa fudhatama waan argate fakkaata. Kan biraan yeroo baay'ee yeroo dubbannu akka waan ergamaa Phaawulos qofaasaa imala kana geggeesseetti garuu akkas miti. Baarnaabaasii wajjin Hafuurri Qulqulluunis yeroo maqaa dha'ee kallattiidhumaan waa'ee isaanii dubbate Baarnaabaasiif Phaawulosiin jedhe waan ta'eef Phaawulos qofaasaa adeeme otoo hin ta'in Baarnaabaasii wajjin adeemsa kanaaf akka inni waamame hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 2 argachuu dandeenyaa jechuudha. Amma gaa lama ta'anii waamamanii jechuudha. Lama ta'anii waamamanii. Xiqqoo takkasin immoo maqaa nama gara biraa haala nu itti daballu jirra waan ta'eef isa sin ilaalla. Inni immoo waamameeti immoo eessaa dhufee isa jedhu ilaalla. Amma gaa edda ka'anii booddee eessa dhaqani? Isaaniin immoo biyyoota mandaroota namoonni kun irra naanna'anii hojii wangeelaa hojjechaa turan immoo tokko tokkoon ilaaluudhaaf adeemna. Amala ergama hojii wangeelaa Phaawulos keessatti wanti yaadachuun nurra jiru yeroo hojii wangeelaatiif waamamee adeemu ergamaa Phaawulos bakka dhaqe hundumaatti hamma danda'ametti manneen sagadaa warra Yihuudootaa jiru yoo ta'eef mandara sana biyya sana keessa barbaadee iyyafatee dhaqee isaaniif dursa kennee jalqaba isaaniitti wangeela lallabuudhaaf yaalii godha ture ergamaa Phaawulos. Kun bakka hundumaatti yaaliinni dursa isaaniif kennee wangeela kanatti himuudhaaf gochaa turedha. Guyyaa sanbataa isaaniitti dhaqee lafa isaan walitti qabamanitti wangeela kana waa'ee Yesuus Kiristoos itti himuudhaaf yaalii godha ture. Baay'ee isaa keessatti garuu hin milkoofne in ilaalla itti fufnee jechuudha. Isa booddee eessa dhaqanii gaamma Anxooqiyaatii ka'anii waldaan Anxooqiyaan geggeessitee achii ka'anii hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 2-4 isa jiru yoo ilaalle gara Seluuqiyaa bakka jedhu deemani. Seluuqiyaan daangaa biyya Sooriyaa keessaa Anxooqiyaatti dhiyoo buufata dooniiti. Qarqara buufata dooniiti. Lafa gogaarra deemanii amma gaa waldaatii ba'anii waldaa Anxooqiyaatii ba'anii gara qarqara buufata doonii kana dhaqanii. Isa booddee achii dhaqanii maal godhanii? Doonii yaabbatanii. Doonii yaabbatanii egaa yeroo kana Baarnaabaasiif Phaawulos nyaati isaanii maal akka ta'e, uffati isaanii maal akka ta'e, kaffaltii garaagaraa kan geejjibaaf kaffalan kun maal akka ta'e qophaa'aniidhuma of danda'anii deemu moo attam akka ture barreeffamee hin jiru. Garuu waan rakkatanis immoo hin fakkaatu waan ta'eef isa kana qofaadhumatti itti yaaduun hin danda'ama. Amma gaa buufata doonii dhaqanii achi doonii isaanii yaabbatanii jechuudha. Seluuqiyaatii. Seluuqiyaatii ka'anii amma gaa gara Qophiroositti malani. Hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 5 yoo ilaalle Seluuqiyaatii doonii yaabanii galaana diimaarra Meditiraaniyaan Sii isa jennurra adeemanii Qophiroos biyya bishaan gidduu dhaqani. Magaa Qophiroosiin ga'ani. Qophiroosiin yeroo ga'anii magaalaa isa jalqabaa mandara isa jalqabaa Salaamiis mandara jedhamu argani. 13:5 irraa argachuu dandeenya. Magaalaa guddittiin biyya kanaa Phaafoos jedhamti. Lakkoofsa 6 irra jira. Isa booddee Salaamiisii ka'anii adeemanii lafa dheeraa magaalaa kana seensa isaatii kaasee hamma ba'a isheetitti walitti adeemanii dhaqanii Phaafoos magaalaa ga'ani. Phaafoos magaalaa guddittii biyya Qophiroosii jechuudha. Isa booddee maaltu ta'e? Namicha Phaafositti namicha Yihudii Baar-Yesuus jedhamu tokko argani. Namicha Yihudii maqaan isaa Baar-Yesuus jedhamu tokko argani. Namni kuni nama qoricha namatti godhuudhaan beekamudha. Biyya sana keessa jiraata. Garuu bulchaa biyya sanaa biyya Qophiroos nama maqaan isaa Sargiyoos Phaawulos jedhamu wajjin immoo hariiroo gaarii qaba. Walitti dhufeenya qaba. Amma gaa Phaawulosiif Baarnaabaas Phaafoosiin ga'anii wangeela isaanii lallabuutti yeroo ka'anii bulchaan biyya sanaa Sargiyoos Phaawulos inni jedhamu oduu isaanii dhaga'ee wangeela irraa dhaga'uudhaaf naawaamaa jara kanaa jedhe. Yeroo kana namichi Yihuudiin qoricha namatti godhu kun magaalaa kana keessatti jechuudha Phaafoos keessatti akka geggeessaan biyya Qophiroos kun isaanirraa wangeela dhaga'ee hin amanneef yaalii godhe. Mormii garaagaraa geggeessuuf yaalii godhe. Isa booddee Phaawulos haala isaa ilaalee ifatee maqaa Waaqayyootiin ifatee seexana keessaa baasee namni kun hin fayyee. Isa booddee geggeessaan biyya sanaa
Sergiyoos Phaawulosis wangeelatti amanee jechuudha. Amma gaa jarri kun Qophiroos biyya ishee galaana gidduu kanatti bifa kana wangeela lallabanii itti fufanii amma immoo doonii yaabanii galaanarra ergamoota 13 irratti akkuma arginu dooniidhaan Phaafoodhaa ka'anii Phergee biyya jettu dhaqani. Amma gara biyyoonni isaan itti malaa jiran kun amma gara kibba Galaatiyaa Konyaa jedhutti adeemaa jiru. Baay'een isaa akka har'aatti kibba Turkiitii jechuudha. Biyya Turkii keessatti argamu akka har'aatti. Isa booddee Qophiroosii ka'anii yookaan immoo Phaafoosii ka'anii gara Phergeetti malanii jechuudha. Jarri kun yeroo adeemaa jiran amma yeroodhuma Yerusaalemii ka'an Phaawulosii fi Baarnaabaas nama Yohaannis Maarqos bal'inaan Maarqos jedhamee beekamu of duukaa qabatanii adeemaa turan. Namni sadii jechuudha isaan sadii ta'anii adeemaa jiru. Amma gaa Phaafoosii ka'anii gara Phergeetti adeemanii jechuudha. Doonii yaabbatanii adeeman. Isa booddee yeroo isaan achi ga'an imala galaanarraa fixanii doonii irraa akkuma bu'anii Phergee mandara jedhamtu akkuma ga'an hojii ergamootaa 13 kaasee akkuma arginu Yohaannis Maarqos inni jedhamu sababii inni ittiin deebi'eef beekamaa miti. Isaaniin dhiisee gara Yerusaalemitti ofirra deebi'e. Phergeetti deebi'ee jechuudha. Isaan imala isaanii itti fufanii sokkan. Phergeetti wanti isaan hojjetan wanti beekamaan hin jiru. Achirra darbuu isaaniif garuu sagaleen Waaqayyoo itti dubbata. Isa booddee Phergeedhaa ka'anii gara Anxooqiyaatti malani. Anxooqiyaan Konyaan Phisiidiyaa jedhamu jira. Konyaa kana keessa immoo mandarri Anxooqiyaa jedhamtu jirti. Magaalaa guddittii isheeti. Hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 14 kaasee amma 52tti yoo dubbifanne isa kana immoo argachuu dandeenya. Har'a magaalaan kun biyya Turkii keessatti argamte har'ayyuu jirti jechuudha. Isa booddee achi dhaqanii Anxooqiyaa dhaqanii Anxooqiyaa silaa biyya Sooriyaa keessatti maqaa dhoofneerra. Waldaa ishee jalqabaaf ergamoota ergiteedha jenneerra. Anxooqiyaa isheen kun immoo ammas Anxooqiyaa ishee Phisiidiyaa jedhamtee ishee Sooriyaa keessa jirtu wajjin adda baasuudhaaf jecha maqaan ishee kanaa immoo Anxooqiyaa ishee Phisiidiyaa keessaati jechuudha. Isa booddee as dhaqanii guyyaa sanbataatti mana sagadaa warra Yihuudootaa dhaqanii namoota arganna yoo ta'e jedhanii akkuma sila dubbachaa turre egaa wangeelatti lallabu turanii jechuudha. Torban jalqabaan naqanii torban lammaffaas naqanii ammas yeroo sanbata sadaffaadhaaf dhaqanii namoota isaan dhaggeeffatanitti wangeela lallaban. Isa kana 13 lakkoofsa 42 43 44 irratti argannaa jechuudha. Anxooqiyaa keessatti wangeela lallabuu isaanii itti fufani. Isa booddee warri Yihuudootaa achi warri kaan hin aaran, warri amanan jiru. Warri namanin warri kaan immoo aaranii namoota irratti kakaasanii akka Phaawulos fa'aa biyya kana keessaa baafaman taasisan. Amma gaa Phaawulosii fi Baarnaabaas biyya kana keessa tajaajila wangeelaatiin bubbulaniiru jechuudha. Torbanootaan yeroo lakkaa'aman bubbulaniiru. Isa booddee Phaawulosii fi Baarnaabaas awwaara miilla isaanii ofirraa dhadhaatanii magaalaa kana keessaa ba'anii sokkani. Mormiin warra Yihuudootaa waan itti hammaateef jechuudha. Isa booddee eessa dhaqan? Anxooqiyaati ka'anii Iqooniyuum biyya jedhamtu dhaqani. Mandara Iqooniyuum jettu dhaqani. Boqonnaa 13 lakkoofsa 51 kaasee hamma boqonnaa 14 lakkoofsa 1 hamma 7tti argachuu dandeenya. Asis manneen sagadaa warra Yihuudootaatu jira. Bara sana keessa warri Yihuudootaa biyyoota adda addaa keessatti faca'anii jiraachaa turan waan ta'eef egaa amma manneen sagadaa warra Yihuudootaa keessatti wangeela lallabanii Yihuudoonnii fi Giriikonni amananii, Giriikonnis turaniiru biyya sana keessaa. Yihuudoonni gara biraan garuu warri amanan jiru, Yihuudoonnis Giriikonnis. Yihuudoonni gara biraan garuu irratti ka'anii Iqooniyuum kana keessatti namoota irratti kakaasan. Otuma ta'uyyuu dhiibbaan jiraatu namoonni irratti kaka'an iyyuu malee immoo Phaawulosii fi Baarnaabaas ciniinnataniidhuma garaa jabaatanii mandara Iqooniyuum keessa bubbulanii gaarii godhanii wangeela Kiristoos otuu isaan lallabanii arginaa jechuudha. Isa booddee achi immoo hamma turanii gara Listiraa iddoo jedhamutti adeeman. Bakka Listiraa jettu dhaqanii jechuudha. Ergamoota 14 7 kaasee 20tti argina.
Biyya kanatti immoo Phaawulos maal godhee nama dhalachuu isaatii kaasee naafa ture tokkotu ture mandara Listiraa kana keessa. Amma Phaawulos seenaa tajaajila isaa keessatti dinqii isa jalqabaa lafa inni itti hojjeteedha Listiraan. Isa booddee Phaawulos nama kanaaf kadhatee namni kun akka inni fayye iddoo sanatti argina. Namoonni kana arganii maal godhanii waaqolii namoota fakkaatantu gara keenyatti gadi bu'aniiru jedhanii na'anii sodaatanii maqaa waaqota warra Giriikiitti Barnaabaasiin Zeus jedhanii Phaawulosiin immoo Hermes jedhanii waamanii maqaa waaqota warra Giriikii isaan kana egaa bifa barumsaatiin yeroo biraatti deebinee ilaallaa. Garuu waaqotatu isaan kun namoota miti. Waaqoliidha warri kun bakka biraatii dhufan jedhanii seenaa waaqolii warra Giriikii wajjin walitti hidhanii jara kana ilaalan. Ilaaluu duwwaa otoo hin ta'in lubni galma bakka waaqeffannaa kanaa geggeessu horii fidee, tuntunoota horii warra coccoomoo fidee, daraaraa baatee jara kanaaf Phaawulosiif Barnaabaasiidhaaf kennuudhaaf yaalii godhee ture. Isa booddee Phaawulosiif Barnaabaas ogummaa guddaadhaan lakkii nuyi namoota malee waaqolii miti. Nus namootuma akka keessaniiti. Ergamooti akkas akkasiiti jedhanii ogummaadhaan wangeelatti lallabanii isa booddee borumtaasaa immoo achi adeemanii biyya gara biraa dhaqani. Darbee biyya jedhamtu dhaqani. Mandara darbee jedhamtu dhaqani achi ba'anii ergamoota 14:19-28 irratti argachuu dandeenya. Phaawulosiif Barnaabaas mandara kanattis akkuma beekamaa ta'e dhaqanii wangeela lallabanii mandara kana keessattis namoota baay'eetu wangeelatti amane. Isa booddee gaamma hin dhume. Imalli isaanii darbee iddoo jedhamtu kana ga'anii dhaabbatani. Isa booddee ofirra deebi'ani. Listiraatti deebi'anii, Iqooniyoonitti deebi'anii, amantoota jajjabeessaa waldaa dhaabanii turaniif jaarsolii filaa, gorsaa, kadhachaa fi amma gaa yeroo akkas jennu kanaan dura yeroo deemaa turanii waldaa dhaaban yeroo jennu baay'een isaa mana namaa dhuunfaa keessatti kan hin dhaabbate malee manni ijaaramee gamoo gurguddaan namoota baay'ee of keessaa qabu sadarkaadhuma ga'aa ta'etti ijaaramee otoo hin ta'in mana namoota dhuunfaa keessatti amantoota walitti qabanii Kiristoosiin itti lallabanii akkasitti tokkummaa amantootaa dhaabaa turan waan ta'eef yeroo deebi'an egaa Listiraa fi Iqooniyoonitti immoo amantoota jajjabeessaa ofirra deebi'anii dhufanii Phisiidiyaa keessa ba'anii Phamfiliyaa keessa ba'aniiti amma Listiraa Iqooniyoon fa'aa Anxookiyaa fa'aa Anxookiyaa ishee Phisiidiyaa keessaa jechuudha ishee sila dubbannee dabarree dhufanii amantoota jajjabeessaa wangeelatti himaa dhufanii amma gaa maaltu ta'ee gara deebi'uu isaaniitti dhufanii jechuudha. Gara deebi'uu isaaniitti dhufanii isa booda Ataaliyaa dhufanii achi ka'anii doonii yaabbatanii sila yeroo achi deemaa turan Qophiroos keessa darbanii amma garuu doonii isaanii yaabbatanii kallattiidhumaan adeemanii otuu Qophiroositti hin gorin Anxookiyaa gara waldaa ishee jalqaba irraa ergamanii ka'aniitti dhufanii seenanii jechuudha. Amma gaa waggaa 2 isaan fudhate adeemmiin kun sila bara dhaloota Kiristoos booddee bara 46ffaa keessa ka'an jenne amma yeroo manatti deebi'an waggaa bara 48ffaa keessa ta'a jechuudha. Imala waggaa 2 fi 3 gidduu isaan fudhateeraa jechuudha. Adeemmiin lafa kanaa egaa bu'aa guddaa buufatanii dhufan jarri kun wangeela lallabanii namoota amansiisanii bakka takkaadhuma maqaa Kiristoositti dhaga'ameen beekinitti lallabanii namoota baay'ee amansiisanii deebi'anii salphaan turre bu'aa bahii baay'ee qabaa, lafa onaa keessa deemuu qabaa, beela'uu qabaa, reebamuu qabaa, dadhabbii qabaa, agabuu buluu qaba ture. Isa booddee namoonni akka jedhanitti gara kiiloomeetirii 1987 adeemanii naanna'anii deebi'anii waggaa 2 booddee Anxookiyaatti deebi'anii isa jedhudha. Seenaan imala yookaan ergama hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos ni tokkoffaan bifa kanaan ilaalamuu danda'a jechuudha. Egaa barumsi keenya itti aanu waa'ee adeemsa hojii wangeelaa ergamaa Phaawulos isa lammaffaa ta'a jechuudha. Barumsi keenya guyyaa irraa kan hangammaatti ture fakkaata. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa hanga barumsatti aanutti nagaadhaan tura.